Akkamitti nan beekne jaartii tiyya? Awwa saahibii mee Bar jaartii tiyya isheen Obboleessa maali ati ni maraatte? Maalin maraadha fayyaan qaba? Jaartii tiyyaa bar. An sin beeku sin jirutti jettiimi. Akkamiin nan beekne jaartii tiyya? Awoo yoo maraatte iddoo nuti jirru irraa kasaaraan dandeenyu achi deemee uffanni ishee. Maalin uffannisa? Akka ja'an gaa'u. Mucaan reefu tana maraata moo fayyaa? Akkam jechuudha jaartii tiyyaa naan jee bar jaartii tiyyaa. Ati immoo isumaa hin beektu jechuudha. Biyya kanatti ati jaarsumaa hin qabu naan hin jenne. Dhugaadha nama takkaa manaa gadi hin bahin illee ni fakkaata anuu tanumaafis si jaaladhee bara. Maali? Maraataadha moo maraataadha? Karaarra nama qabee namni akkami? Eeybiidha wanni akkana. Jaartii tiyyaa. Wallahi haa hin beekan mee wallahi ganaa sitti bade jaartummaa kaa namni kootti jaartii lafaa kee ijaare waan irra jaartii tiyya isa gaafadhu asitti. Hin beekne boo wati ballee wati ballees ganama dhutti yaani. Atilleen baay'ee bareedda suma tana fudhachuufillee yoo jee hin beeku. Anis hin jarjaru mee dhaabbadhu. Maana ganaa si gaafate garuu. Hedduu akkana tola wallaahi an amma silaa. Asirra. Ay, akkamitti jaartii tiyya fuudhee deemaan na tuffatullee akkamitti na jalaa badaan? Ay, jaartii tiyya Awoo maal? jaartii tiyya kan ijoon na jalaa baddanii ammallee as dhuftanii as teessanii. Awoo obboleessi kiyya ati si dhukkuba. Maaltu na dhukkuba jaartii tiyya? Awoo harkarraa dhiisi kiyya. Akkamiin na dhukkuba? Harkarraa Akkamiin na dhiisi. dhukkuba jaartii tiyya? Ammaa booda na awoo kiyyaan kun na harka baduu deemta moo harka na balleessuu deemta obboleessu? Ay, dhiira dhiira jaartirra fuutu dhageenya dhalaa jaartirra jaarsarratti heerumtu si malee dhageenya. Obboleessa na hojii haasa'in si jettu. Akkamitti na malee hin beekne akkamitti na malee hin beekne? Na hojii haasa'in jee yoo maraatu jiraate. Awoo jaartii teenyarra ni cabnaa beektaa ni cabnaa ni caccabna laal. Ni cabnaa. Ee torba gara gallee nama biraa dhoofnee cabna. Aboo ati harka nama balleessuuf deemta ati yoo maraatte mana misiyoonaas geessini deemu warra keessanii deemu. Si akkasi geessan mana bakka Ol ka'i mee ol ka'i. Ni beektaa agartee ni beektaa takka si wal fakkaatti addunyaan akkamiin natti wal fakkaatti. Kiyyaa ilmoo naa qabdi ilmoo qabdi. Ilmoo. Ee. Namni kun ilma fakkaata na laali meegira ittiin deemee ba'a. Akka isiin ilmoo qabdu rogaa Qaanidha kaa obboleessa. Akkamitti qaanidha qaanii miti. Qaanii miti. Michuummaan takkitti har'aan jaaladhee ganda jalaa'uu gabbaafadhee saahiba kiyya maali gaa wanu jeequun kun maali kaa habibi bakka bashannanaa dhufne haasirraa afaan maal isa Ati bara har'aan tan isiidha wajjin gabbaatee mi? Anuma Nuti ijoollummaa wal guddifnee wal fuunee wajjin ilmoo qabna. Ilmoodha. Ee. Awoo qaanfadhu mee awoo kiyyaa kana ammallee jalaa yaanamee nu jedhe. Akkamiin na jalaa yaadu? Nurraa dhaabbadhu kaawoo. Akkamiin godhamaa? Iyyaatan iyyaatan dhaabbadhu. Awoo kiyya maraa Dhaabbadhu iyyaatan. Akkamiin iyyaane? Ragaan isin fidadha. Yoo ilmoo Oromoo taate ragaa fidadheetiin ragaa ragaadhaan amantee fudhattaaf ilma Oromootiin. Aboo ani ilma Oromooti laakiin jaartii tiyyeettee akkamiin micoon irra qabatta? Qaadhimaa tiyya deemmachuutti hin jiraani. Jaartii tiyya akkamitti jaartii tiyya ragaan si fidadhan jeera. Qaadhimaadhaami. Aboo ragaami ganda guutuu fidimee deemi. Ganda guutuu miti nama tokko fidadha nama tokko. Tokko Nama tokko. Mikaanuu nama sadii ragaa ta'a jedhanii deemmee haa fidadhu. Nama tokko fidadha nama tokko. Deem fidadhu asumatti eenaa qottoo guyyaa kana. Mee waan fedhe asuma haa fidee dhufu. Ilmoo san inni man qaba inni yaa rabbii kiyya maa xiqqeessita rakkaan xiqqaane mee ilmoo san inni man qaba inni kunis hin jiru wajjaalaltu waan nama hin qabdu yaa rabbii kiyya ergaalaan akka xiqqeessite haya silaa waan hin godhu qabu ilmoon naa dhufu naa dhufuudha maal hin godhare. Hay maal isa? Maatii miti. Maaliif yaadaan barartee Waan fagaatta? inni gurbaan kana hin beeknu seetuma asumatti dhufee namni amilee namaa cabsu muraadni nama namni cabsu bartaan wallaahi na ajjeesu. Oddoo abibti fedhii sinirraa rakkoo takka hin qabu tokko ta'e. Maali kun mucaan maraataadha. Fayyaan qabu. Hay jaartuma kiyya. Fuudhee bakka iddoo bashannanaatiin deemaa bara. Raguma natti fidadhuu jee. Dubbiin kun dhugaadha. Ragaan takkasii. Ragaan si ejjittuu kun olaadha ilmoo tiyya. Ilmoo isiidha. Hayyee itti mana keessatti. Kunooti jarri kottu kottu. Maal isa? Kunoo ilmoo isii ragaala ragaala ragaala. Kunoo ragaa isii karaa jirtu ragaala ilmoo isii. Yaa obboleettii tiyya ganamaan maaliif maaliif akkan na sobdame? Ilmoon tun dhugaan ta'isiiti. Ilmoon tasiiti. Obboleettii ati dhugaan beekta? Dhugaatii beekan ilmoon tasiiti. Dhugaan beekta? Jaartii isaati? Jaartii isaati. Ob. Awoo natti hin taphatin hagaamaa. Wallaahi shawwadamin biyyoon tasiiti. Ilmoon tasiiti. Tasiiti. An akkan na shawwaddaa akkanatti natti taphattaa hayaata kiyya jiruu tiyya. Ati waan isin siin jettu sadaqii ilmoon tasiiti. Tasiiti ilmoon. Dhugattuu ilmoon si ilaalaa jirti obboleettii. Laala yaalaa jirtu biyyoon tasiiti. Gilana hundee dhalaan qaaloyteetuma haadha ilmoo dhabuutanii yaataniini. Way way safuu way safuu way safuu way taarma aananiitiin argata way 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 safuu way safuu. Way safuu. Anan banagaa ifitti ni jeesu jaarsuma kan keessatti haa urgeessu. Bee madaqu. Way safuu. Alla kuttabii. Kam na godhe. Alla alla alla. Dhalaan bara kanaa hin amanamu. Hin amanamu. Intala akkasi shaashan baay'ettee gamarra deemaa kanaan turaadhiif goote. Dhiiga. Intalti akka dhidhiqattee babbareeffattee nima shaayette guyyaarraa hoggaan karaa mana isaanii san hin dabru akkana ijaan na xaqqasti qa. Idaa jaartii namaati. Awoo daaraan faranjii tunii fi bineensi diimeeffatanii cirrii dhiiga dhuyde fakkaatanii kun nu shawwadee jira. Awoo dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Bara hamaa bara hamaa addunyaa kanarra dhufe. Bara jaalalti dhalaan jaalalaan taphattu bara jaalalti waan ittiin taphatan taatu. Ashanguliitiin bitattu yoo taphachuu fedhe jaalalaan taphatti aan onnee xiyya keessa na seentee wanti ilmoo qabdi. Maali ilmoon godhuu na shawwaduu yeroo tolu. Alla. Awon mo bareeddi yaa hojii. Ah. Awwajjii yaani kan malee. Ah. Awwa jaattu dhugumaan jaattu wallahi. Sheexaana na taatee jirti. Dhugumaan bareeddi. Osoo kijibuu baattee jaarsuma kee qabatti jirta. Duraan anillee onnee tiyya akka malee na godhuu baatte. Maaliif godhaa? Nagaatti yaa ta'u.